Warana tibbana wabo fi motumma gidduti adim sifama jirun namoni nagan ajje fama jiru jedame. Jalkaba torban kana rai gale kutawan oromia dadda kesati kamule nagenya motumma fi datunni wabo jedaman. Walitid ukasun ahaka ture ajje chan namota nagas ra watamujra tunni fi dabbilen siyasa ibsaniru. Kondali siyasa debili summa oromo bobatti urgesa torban darbe bila sagal kuma lamaf digdamia fur iddoda lutasa magala maki kesati rasasa iddun ajje fami argame. Ajje channama siyasa kan kabso karana gatin goda murrati janno jaba kabukana ratira watame abasad ekamsi sera. Abilen merga falmani fawasni de la dunyas koranno walaba manamana kagigi famu gaftani turan. Misensoni maati fi amnisa ajjecha kanaf qaamole nagenya motummaati quba yomu qaban motummaana mo ajjecha kanaf gaftama godamun safuratama keen qamne ibsun ake kachisera marret bana mo gantoni dabile siyasa mormitu ta'an BBC wajjin haasa taasisan ajjecha no bobatte urgesa ajjecha siyasaati jechuudan dubbatani jiru ballina saasinif qende fannerra isin brangenya Nagafi arar Kristos bakka jirtani tunduma keessani fabaayyatu. Akkam jirtu daawwattoota Kristiyaan Miidiya qophii yeroo kanaaf siniif qindeeffanne simbiraan ga'uuf qabanne dhiyaanneerraa nu waliin tura. Baayyoliin keessan qophiin keessan dafee nu dhaqqabaa hin jiru jedhaa jirtu. Kunis rakkoon isaa sabiskiraayib hin godhanne ta'a yookaan ammoo sabiskiraayib godhattanii mallattoo beelii sana banaa hin goone yookaan ol kan jetturra hin godhanne ta'a. Kanaaf warri maatii keenyatti dabalamuu barbaadan. Subscribe godadda achis mallatto beli sanatu quran ol kan jeturra ka wadda ergawon kenya like goda yade kesanmo comment retinu of koda jecha share gochuranis gudin channeli kenya kesatti gey kesamba kaletti dan gere copy kenya tolwojin hadabaru video kana like gochudan jelqaba Warana tibbana wabo fi motumma gidduti adim sifama jiru namoni nagan ajje fama jiru jedame. Jalkaba torban kana rai gale kutawan oromia dadda kesati kamule nagenya motumma fi datuta warana bilisumma oromo jedaman gidduti. Walitid ukasun akka ture ajje chan namota nagas ra watamujra tunni fi dabbilen siyasa ibsaniru. Godinaale wallagga bahaa shawaa kibba lixaa fi shawaa bahaa keessatti bakka adda addaa walitti bu'insi akka ture jiraattonni BBC tti himaniiru. Godina Arsii lixaa keessatti ammoo namoonni nagaan miseensa maatii tokko ta'an qaamolee nageenyaan ajjeefamu addi bilisummaa Oromoo ibseera jechuun BBC maxxanseera. Ta'iiwwan torban kanaa keessa bakka adda addaatti raawwataman ilaalchisee jiraattonni aangaa'otni dubbisuuf yaallee bakka hedduutti aangaa'ota argachuu hin dandeenye jedheera BBC. Jiraattonni dubbisuuf yaallee gariinis yaaddoo nageenyaa cimaa keessaa kan jiran ta'uurraa kan ka'e yaada kennuuf sodaachuu ibsaniiru. Iddoowwan yaada jiraattota arganne keessaa tokko aanaa sibuu sireetii jedha BBC'n. Dilbata darbee ganama godina wallagga bahaa aanaa sibuu sireetii dhiyeenya magaalaa sireetii. Hidhattoonni waboo hattee hidhuun qaamolee nageenya mootummaa irratti aleellaa raawwachuu jiraattota naannichaarraa odeeffanneerra jechuun BBC'n beeksiseera. Namni nageenya isaaniif yaaddoo qaban irraa kan ka'e eenyummaan isaanii akka hin ibsine gaafatan tokko dilbata ganama aleellaa raawwate kana hordofee walitti dhukaasni meeshaa gurguddaa dabalatee raawwatamuu himaniiru. Namni imalarraa turan tokko seensa magaalaa siree irratti rasaasa hedduu argaa darbuu himaniiru. Rasaasni daandii guutee ture jechuun kan ibsan namni kun magaalaa siree wayita seenan miseensonni waraana mootummaa hedduun mooraa hospitaala siree guutanii akka argan himaniiru. Walitti dhukaasa kanaan miidhaa gama lamaaniinuu qaqqabe beekuuf yaaliin goone hin milkoofne jedheera BBC'n. Haa ta'u malee ta'ee kana hordofee namoonni 12 namootni nagaan ajjeefamuu BBC'n beeksisee jira. Nama achi wabeeffachuudhaan namoota ajjeefaman 11 guyyaadhuma dilbata sanaa boolla 8tti awwaaluu isaanii simaniiru. Namoota 4 boolla 1tti namoota biroo 4 ammoo boolla 1tti namoota biroo 3 immoo bakka 1tti awwaalles jedheera. Jiraataan naannichaa BBC'tti hime kun.
Ajechaan kun ganda lalisaa bakka mooto jedhamuu fi magaalaa siree irraa kiiloomeetirii 5 fagaatee argamutti raawwachuu simaniiru. Odeessa keenyatti aanutti yeroo darbinu qondaalli siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Battee Urgeessaa 7 darbee bila 9/2024 iddoo dhaloota isaa magaalaa Maqqii keessatti rasaasee hedduun ajjeefamee argamuun isaa ni yaadatama. Ajjechaan nama siyaasaa kana qabsoo karaa nagaatiin godhamu irratti ejjennoo jabaa qabu kanarratti raawwatame dhaaba isaa deekamsiiseera. Dhaabbilee mirgaa falmanii fi hawaasni idil addunyaas qorannoon walabaa fi amanamaan akka gaggeeffamu gaafataniiru. Miseensonni maatii fi dhaabni isaa ajjechaa kanaaf qaamolee nageenyaa mootummaatu itti gaafatama yookaan quuba qaba yoo jedhan mootummaan ammoo ajjechaa kanaaf gaafatama godhamuunsaa fudhatama akka hin qabne ibsuun akeekkachiiseera. Qajeelchi poolisii magaalaa Maqqii ajjechaa Obbo Batteen walqabatee namoota shakkamoodha jedhaman 13 to'annaa jala oolchuu 7 darbee beeksisee ture. Wallibdeen maatii sababa ajjechaa kanaa ta'uu akka malus kantiibaa magaalatti himanii turan. Hooggantoonni dhaabbilee siyaasaa mormituu BBC'n dubbise garuu ajjechaan Obbo Battee Urgeessaa irratti raawwatame ajjechaa siyaasaati jedhaniiru. Dura ta'an dhaaba Kongireensii Federaalaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa, dura ta'an dhaaba Hibra Itoophiyaa Obbo Girmaa Baqqalaa fi walitti qabduun tokkummaa dhaabbilee siyaasaa Itoophiyaa duraanii Dr. Raahil Baafee BBC'tti dubbataniiru. Piroofeesar Mararaan ajjechaan kun siyaasuma maalii fi namni magaalaa seenee hoteela baasee haala kan sanaan magaalaa keessatti ajjeesee kana gochuu kan danda'u qaama humna qabuudhaa jiran. Bakka eegdonni hoteelaa fi poolisiin magaalaa jirutti dhibdee dhuunfaatiin namni ajjechaa kana raawwachuu danda'a jedhanii akka hin amanne dubbataniiru. Qaama humna qabuudha isa asii fi achi irra diban osoo hin taane irra deddeebinee qaama walabaa ta'een haa qulqullaa'u kan jedhamaa jirus kanumaa fedha. Lola dhuunfaati jedhamee hin odeeffamu homaa waan dhugaatti siqu miti. Qaama humna qabuun raawwatamuun isaa waliin gaafachiisu jechuudhaan Piroofeesar Mararaa Guddinaa dubbataniiru. Walitti qabduun tokkummaa dhaabbilee siyaasa Itoophiyaa duraanii Dr. Raahil Baafee gama isaaniin anaaf ajjechaan kun kan siyaasaati, namoota akka Battee irratti ajjechaan raawwatu kanuma siyaasaati jedhaniiru. Siyaasni Itoophiyaan geggeessitu tokko aarsaa godhanii tokko oolchuudha. Kanatu rakkoo ta'ee rakkoo isa tokkoof kan biraa ajjeesuun furmaata gochuutu barames jedhaniiru. Mugutuun dhageettii horataa jiru kana qabsoo karaa nagaaf abdii kutachiisaadha jedhu namoonni sadan BBC'n dubbise. Piroofeesar Mararaa, Obbo Girmaa fi Dr. Raahil ajjechaan kun qabsoo karaa nagaan godhamu abdii kutachiisutti adeemaa jira jechuudhaan ibsaniiru. Obbo Girmaan ajjechaan kun dirreen siyaasaa hangam akka dhiphate yookaan cufameera sadarkaa jedhurraa gaheera. Namoonni dhaaba siyaasaa keessatti hoggansa olaanaarra jiran iyyuu lubbuu isaaniif sadarkaa wabii hin qabne irra gahuu agarsiisas jedhaniiru. Dabaluudhaan hoggansi siyaasaa kaanis kakumsa qabsoof qaban laafee qabsoo irraa booda akka jedhan dirqisiisa jedhaniiru. Piroofeesar Mararaan seenaan Itoophiyaa bara kurnan hedduuf ture sagalee mormii cufuu fi ukkaan sun as ga'e jechuudhaan ta'us qabsoon takka hin dhaabbanne jedhu. Uummanni miliyoonaan dararamaa jira. Namoota siyaasaa ajjeesuu fi hidhuun dararuun miidhaa qabaatus qabsoo karaa kamiinuu godhamuu kan jabeessu malee kan laaffisu mitis jedhaniiru. Rakkoo siyaasaa jiru walitti dubbatanii furuuf abdii kutachiisas kan jedhan Piroofeesarri kun rakkoo siyaasaa boruufiif ta'aniif walitti dubbachuu mataasaa rakkisaa taasisa. Mariif karaa cufaa deema malee karaa saaqaa hin deemu. Seenaa siyaasa Itoophiyaa darbee yaadachuun bu'aan haala akkasii dhufuu eenyuun hin fayyanne hin fayyadus jedhaniiru Piroofeesar Mararaan. Dr. Raahil Baafee gama isaaniin yoomiyyuu caalaa abdii kutachiisaadha dhufus furmaanni waraanaa karaa kana qofaa waan dhufuu itti cichu malee falli biraan hin jirus jedhaniiru. Aangoon mootummaan filannootti mugutuu yaadan malee waraanaan ta'uun irra hin jiru kan jiran Dr. Raahil qabsoon karaa nagaa gara filannoo walabaatti geessu akka dhufu himaniiru. Sirnichi nageenya biyyaa fi aangoo uummataaf deebisuuf dursa hin kenninis jedhaniiru. Santu yaaddessaadha jedhan. Batteen bosona galee meeshaa waraanaa waliin argame miti kan ajjeefame. Sababa yaada isaatiif ajjeefame. Kanaaf qabsoon karaa nagaa kun abdii kutachiisaa jira. Garuu ammoo itti dhiisuu hin dandeenyus jechuudhaan dubbataniiru. BBC Afaan Oromoo irraa odeeffanne.
Otu akımat ukamamu bahate parti siyaseti miti, galmayı miti, heyra büyetti fırate miti. Heyra kanan dorgume, orumaya uvalava tahtin ijara, sagantaji ukabate, himmo yo yani ummata nubrenjiratu te. Parti çumtu angon argatu, çafen umvatu. Yo ummanni keynye saganta abavu kana deggare, tokko agar siftun abavu filatamura. Achirra kase çafe galetimmo, kan ittanu tide aba ono of kesattu lale impayedu yomita guyan kana gafarnu kanjo lama sadaffa chafe sanan yo chafe tote yecho gafi kana iyesa kafu inni kun stepping kunu jira akati dema mu inni bra feasibility isajo sanaba ye nama ba ye tudbata kesmatu dura kan kaste jallenjon wanti aba oni tadabe toko kana wanti kun fit ambawun dando qabataman oromian lafa balla nota baayen dangefamti biyotas baayen dangefamti sabab sablamon oromia ran tarasti qabu kanaf jecha yonuti walaba thane mutman oromia to ko giddu kanati walaba tae hundunuti ka ugomurati inni biraammo caalatti oromoon sababa lawaan ta'eef saboota kana wajjin hojiraate fayyadamaata adiinagdeedhaan yaanni jiruunka kan diinagdee boodanitti deebi'a ni danda'ama kan jiru sana jala muree kanan sitti mudat barbaadu jalqaba yoo jaarmaa siyaasaa saba tokko bilisoomsu ijaartu nama 19 taate walitti dhuftu mul'ata qabatteeti ni danda'ama jetteeti otoo ummata bal'aa bira yaanni kee kun hin gahin mul'ata qabatteerta sabako kan baasu bilisummaadha jettee gaafa kaatu mul'ata qabda laaltee jirta jechuudha saba dur birmadummaa irra ture birmadummaansaa ammoo gabrummaan sarbame biyya aadaa guddaa sirna mootummaa gadaa jedhamu qabaataa ture inni sun humnaan jalaa cabe sabni sun guddaadha dachee bal'aa qaba deebi'ee biyya ufii dhuunfachuu ni danda'a mul'ata jiru sagantaan ganamaas waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleettiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer godha warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isiniif bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jedhurra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromoo mootiin argachuu hin dagatina isin hin jenna liinkii isaa koomentii jalqabaarra isin keenya sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.